Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuhu. Akkam nagayaa fayyaa jirtanii? Hundi keessanuu nagaa naaf qabdanii, kan dhihaa kan bahaa hundi keessanuu orotiyya nagaaf qabdanii isinii jecha. Har'aan tan ammoo waan haarawaa addaa ta'e bifa haarawaan qabadhee isiniif dhufeen jira. Mucaa keessan qacalee kanallee subscribe godhuudhaan. Hello. Hello. Hedduu takka baay'ee dasayyaa TikTok gubbaa bakka hin jiru, isa malee namni naaf ta'e hin jiru dhugaa. Yeroo jiru bakka waan barumsa guddaa qabu namaaf dabarsa. Hedduu takka das nama jaa, bakka namoota sijaaraa dhuguu kan akkana kana fa'a silaa irraa dhorganii hundaa rabbi irraa gara viidiyoo itti aantutti. Viidiyoon itti aantu tuffaan viidiyoo kanaan addaati. Somooni kana Abdii Show itti fuuna yaani. Ni eenyu Zammaanoo, Caaltuu, Abdii jedhee hundi isaanii bakka hin jiru, wallahi hedduu takka nama kofalchiisanii. Walumaan viidiyoo kana kan daawwannu ta'a, turtii gaarii. Illee nuti tatta'u jira. Hayyee lubbuu, haasa'e bakka daladhate. Haasa'e. Eh? Sharmuxitti haasa'e gaa waan dhufteef. Maali mana labsan karrabaan haasa'u? Studios. Studios. Waan dhufteef ni beekta, haasa'e. Nama laalu jirtanii mire. Jaalala. Jaalala laxabaareen isin xiyyeeffannaaf ta'a. Ah, viidiyoo kana wanteefi qoy. Mee viidiyoo kana. Dukkaana keessa bareedu jira wallaahi. Zabbaara kana rabbi jazaa qabalu. Bani dukkanuma keessan. Dukkana keessa jira je. Je'ee. Wala dukkana ni gargaame. Zammaan maal deeme tara tara. Maal inni maal bichaa isaa wallaahi hojii isaa yaadu bichaa hedduu jira. Ay, bijaan akkasare. Barbaad. Keessa barbaad. Awo zammaanoo kana wallaahi. Ati barba waa Qurayshi ba. Ilaha illallah. Deera fincaani deeratti. Nama tokko na jeequ jira. Ayilaandi fincaanis. Awo jazaa rabbi isaa qabalu dhugaa. Ayilaandi fincaani. Kadhanaa ni fuute yaadaan tokko jaarsuun qabata. Waajjibbaa miti. Caaltuu, kadhanaa ayilaandi fincaani fuutaati. Yoo meeshaa fuute. Reefuma dhiiratti na lakkoofsa ta'u. Oh, sorry. Mee maal jechuudha, wallaahi hedduu nama dhiba. Hin jirtuuni. Qoy booda dhalaa gafanna dhalaa naan. Hedduu nama dhiba. Viidiyoo kanarraa immoo akka bashannantan, akka itti bohaartan abdii isinirraa qabna. Walumaan ammallee kara viidiyoo itti aantutti. Gantuun beekalteen jeenaa malee ati kalee fuutee har'a isiin dhiiraa kajeeltee barbaadde dadar dhaqii fuudhe. Kalee fuutee mana isaa hidheetii har'a naa Kalee fuutee? hiikii naa jettee barbaadde har'a gee lixaa karaa baddee isaa fi galamsoo dhaqii fuudhe. Bakka isiin rafte Aboo taayigaa. Jimma dhaqii fuudhe. Hogganaan karaa bobbaa kute cilee walitti uyitee dhiira harkaan akka reettee haayaamtu barbaadde Arsii dhaqii fuudhe. Nagaan jiraadhaa barbaadde immoo onuma warra tana keessa. Haa, garuu gandummaa koo wallaahi silaa dhaabbate hedduu takka dasiya. Gandummaa eegalte ani jeenaa malee ani nama haarawaa. Oromoon kutaan 10 takkanuu, kutaan 11nuu anaaf dhiiga kooti. Galma kooti. Daawwattoota keenya, viidiyoon keenya kan itti fufuta. Ammallee asumaanuu viidiyoo bashannansiisoo fi kan nama bohaarsuu babbareedoo adda addaa isiniif qabannee jirra. Hundi keessanuu nu wajjin turtii gaarii. Akka immoo. Viidiyoo kana osoo fixin dhiftanii haatanii isiin jaalaan daa. Wallaahi takkaa mudannoo karaa argeen beeku. Umamaan waan inni godhe jira. Laa ilaaha illallah. Ardi matantu isa fuudha reemma. Dachii kamtu isa fuudha. An jaalalleen koo jaalalleen ta'e yoo kana kana na gootu ta'e yoo maaltu isin dhaqa. Yoo jaalalleen teessan yookaan jaalalleen keessan akkana kan isin godhu ta'e namni ji'eef nama akkana si godhu ni jiraame hedduu nama dhiba. Baay'ee dhugaa rakkisaadha kana murtee tokko murteessuudhaaf haalaan nama rakkisaa. Arraan tana boona namuus hin danda'u. Hin danda'u. Inni firraa na dhorka. Firraa hin dhorkaan. Nama hunda ammaan booda. Si haa milkeessu. Amiin. Amiin. Si haa geessu. Amiin. Amiin. Antalmaan beeku. Amiin. Kennaan namni nama haalaan dinqisiifadhu. FB kana gubbaa'es YouTube ijoollee dira dhawaa kana keessaa akka fedhallee ta'u wallaahi annee kana hedduun dinqisiifadha. Wantoota inni godhu waan takka takka yeroo ilaalu baay'ee garaa nama naasa. Nama garaa namaaf naha. Daa'ima kana gaafa jalqaba isheen viidiyoo dura eegaltu hedduu nama dhiba. Namni tokko osoo ittiin dubbatin ittiin dhalaayin inni kun garuu dursee dhaqee itti dhalaa'e kun quuqama inni namummaaf qabu hedduu nama boonsaa wallaahi ammallee rabbiin gubbaa gubbaan itti haa ida'uu fi isallee akka niyyaa isatti akka inni niyyaa micoo xiqqoo tanaa daa'ima kanaa godhe rabbi isaaf guutuun jaa obboleessa kiyya wallaahi baay'ee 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 takka galatoomii siin jaa habiibii kiyya viidiyoo kanarraa immoo waan guddaa akka irraa barattan abdiin isinirraa qabaa asumaan kara viidiyoo itti aantu. Ilmoon dhiiraa nama isa dhaga'us, nama isa gargaarus, nama isa dhaggeeffatus waan hin qabneef rakkina isaa hundumaayyuu garaa isaa keessatti bo'a. Namatti himatis namni isa hubatu waan hin jirreef. Yoo bo'es ati dhiira miti qofxan hin jettu waan ittiin jedhamuuf si gale. Yoo beelee namni nyaachisuun hin jiru. Yoo birrii rakkate namni kennu. Maal dhiira miti hojjetee nyaattu jenna namni keenya iyyuu. Si galee? Kanaafuu ijoolleen keenya dhiiraa kabaja guddaa nurraa qabu. Mana isaanii, obboloota isaanii, maatii isaanii, haadha manaa isaanii hundumaa baatanii keessa isaaniitti bo'u. Kanaafuu kabaja guddaa nurraa qabdu. Galatoomaa. Galatoomi wallaahi tullee gifti keenya. Dhugaadha wallaahi ilma dhiiraa. Anillee ilma dhiiraa keessaa tokko. Ilma dhiiraa ta'ee namni rakkanne hin jiru. Ilma dhiiraa ta'e immoo nama rakkate tokko yeroo inni rakkatee rakkoo san na baasaa jee ka gaafatu ta'e ati dhiiraa miti jechoota bakka hin jiru jechoota hin barbaachisne jechoota adda addaa irratti raawwatamuu danda'a. Garuu laakiin namni nama ta'e kan rakkanne hin jiru dhiiras ta'e shamaras ta'e saniifuu immoo dhiirallee wallaahi namuma hundaa'u dhiiras ta'e dhalas ta'e rabbi nama hin rakkisini. Obboleettiin teenya sun wallaahi quuqama bakka hin jiru nam tokko irratti haa agarsiisan ishiin bifa aartitiin hedduu takka ergaa guddaa qaba. Nama dhiiraa tokkos ta'ee shamaras ta'ee maaliif rakkatte akkamiin rakkachuu dandeesse jennee haa gaafannu malee ati dhiiraa miti hojjettee nyaattu haaraa no akkas isiniin ja'a dhiiras dubaras hundi keessan immoo hojjettanii hin jiru. Waan akka yaaddee san olitti, akka yaaddee ol Rabbiin siif godha. Haga danda'ametti taf taf itti je'in sin jaa wallaahi. Hundaa'uu wallaahi Rabbiin fuula namaan ol daabinaadha. Walumaan jaallan keenya kara viidiyootti aantutti. አንተ አንተ ዛሬ ደግሞ ወዴት ነው? አንተ አንተ እኮ ኢትዮጵያ ለቅቄ ሄዱ ነው። አሁን በቃ ኢትዮጵያ ለቅቄ ሄዱ ነው። የተባረኩ 3 አመት ሞልቷል። በቃ ስራ የለም እና አሜሪካ ሄደ ትራምፕ ቅጭሩ ብዬ ጠይቁ ለቅቄ ሄዱ ነው። አንተ እጅ ላይ ያዝከው ምንድን ነው? Document ነው። 3 አመት ነው የተባረኩ። Waggaa 3 geeree ergan eebbifame siraan arga hojiin arganne እና ኢትዮጵያ ለቅቄ ሄደ አሜሪካ ቅጭሩ ወደ ትራምፕ ጠይቁ ነው ሄዱ። ኧረ በኢየሱስ፣ ትራምፕ ትራምፕ አማርኛ። አሜሪካ bulchiinsa አሜሪካadha ነቀጫር እቅጭራለሁ ቅጭራለሁ ቅጭራለሁ ብዬ ጠይቄ ነው ሄደ ቅጭራለሁ ትራምፕ ኢትዮጵያ 3 አመት ነው document ይዜ የለፈለፉ ነው ብዬ ሄዱ ነው። በቃ ኢትዮጵያ ለቅቄ ሄዱ ነው። እንግሊዘኛ ትችላለህ? እንግሊዘኛ? ይችላል አልችልም አለው። እንግሊዘኛ የሆነ ነገር ልጠይቅህ። ጠይቅ። ምንድን ነው? What is your name? What is your name? Your name is of the document waggaa 3 geera erga eebbifame እኔ ተማሪ ሄዱ waggaa 3 እኔ 3 አመት ነው። እኔ የረከቴ 3 አመት ነው የረከቴ። 3 አመት ነው የረከቴ። 3 አመት ነው የረከቴ። አንተ ረክሳለሁ እኔ አልቀጨሪም። 3 አመት ነው document 3 Let's go, please, let's go. አሜሪካ አሜሪካ deemuudhaaf namni viidiyoo kun. Gaafa beekte qofa habibi akka nu irraanfanne sin jaa. Hundaafuu beekan waliin ilaalu ta'a. Karaa viidiyoo itti aantutti ammallee daawwattoota keenyaa fi hordoftoota keenya warri chaanaala kanaa faarawaa taatan hundi keessanuu subscribe godhuu hin dagatinaadha. Maatii jaanu jajjabeessuu keessaniif baay'ee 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 galatooma. Jaalala keenya kan dhimma irraa burqees bakkuma jirtanitti isin haa dhaqqabu. Walumaanuu kara viidiyootti aantutti ammallee. እንግሊዝኛ አላውቅም እኔ፣ ቁጥሮችን አላውቃቸውም። 1 2 3። Daa'ima takkaan inni marsee waraannatu kana jeen deemu mee viidiyoo kana laalamee walumaanuu kan laallu ta'a, laalaa sirriitti sirriitti. 3 4 አላውቀውም። ኧረ ልገለባ እናቴ በእናቴ 1 2 3 1 2. ኧረ ገና ነው ገና ነው። ሰደይት በል ሰናይት። እሺ ዶክተር፣ ጅማቴን እያመመኝ ነው። ቀስ Wallahi hedduu takka mucaa ilaalee bakka jiru daa'ima kana hedduu takka jasreeyyee 1 2 3 4 gisee kana bakka baay'ee takka yeroo marsee waraannatu yeroo pooliyoo faa godhan gaafa dura namni ijoollee akkatti dhiyeessitu hedduun argee yeroo kittibaatii faa godhan bakka akka raawwatan abdii isinirraa qaba. Viidiyoo babbareedduu adda addaa kanaaf ammallee isin jalaan dabaluu isin gaa wajjin turtii gaarii. Wallahi. Yeroo jala deemtu. Awajaa debo. Mudannoo kanaa nama dhabanii jiru. Duran keessa meedha. Yaade. Maali arraba baasuun maali? Ati eessa? Ati eessa? Lubbuyyee. Lubbuyyee nagaa miti. Wallahi nagaa wallahi. Moo jirta moo? Anis. Ani sodaati. Maleessu kararra haa wayyoo. Isuma kana nama kararra haa nama biraa. Biyyi gandoo ganda miti. Hello. Teko. Tufatte. Wallahi viidiyoo kana dugda si nama jaa. Nama bohaarsaa namni gisee haasa'u. Mee isin faan keessattuu namni osoo janaajjanuu dhiiras ta'e shamarras ta'e osoo janaajjanuu burcuqqoo cabse yookaan immoo osoo akka lafa qotuu lafa haadhu ka biyyee bakka san boollesse mudannoon akkanaa takkaa isin hin mudanne? Itti jala kaa'an garuu na mudate akka fayyadu. Maalin balleesse? Qamisaa qamisaan kirrii keessa qamisii yeroo hin jiru uffata guutuu dubaraa osoo hin ta'in qamisa kan koo hiikee fixeen hin gahu walakkaa ta'a. Walumaan ammallee viidiyoo kana itti aanu. Hello. Sukuriitii baankiidhaa akkana godha rabbii suustaan. Mangutti jamaaree dadhabeera. Ara bannaat. Akkana hin godhin habiibi. Yoo danda'ame dargaggeessa akka kiyyaaf hanqitee kana godhi malee baabaa akaakoo keenya no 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 safuu dhabba. Guyyaan har'aa guyyaa eebba kootiidha jedhi meestiin Ingiliffaan. Guyyaan har'aa Ingiliffaan moo? Eh. Guyyaan har'aa guyyaa eebba kootiidha. I'm happy appreciate. I am appreciate you. Yaali meestii. Huh? Yaali isti. Guyyaan har'aa guyyaa eebba kootiidha. Guyyaan har'aa guyyaa eebba kooti jechuudha. Eh, Ingiliffaan jedhi isti. Ingiliffaan. I'm happy every day. Carraa tokko siif kennu. Eh, Yaali isti. I am day. Habibi dhugaa dhugaa dhugaa. Komentii jala deemee dubbisee ilaalee waan kana maal jedhanii ni beekaa. Komentii jalatti Itoophiyaa keessatti eebbifamuun haa dhaabbattu ammas deebi'ee maal jedhanii seete Itoophiyaa keessatti eebbifamuun haa dhaabbattu du'uu qabaa warra hedduu hedduu jira hedduu nama dhiba garuu isin yoo maal jettan mee kanaani mudannoo akkana kana takkaa isin Seentimeetira meeqa of keessaa qaba? Irraa deebi. Meetirri tokko seentimeetira Ammallee viidiyoo masaayini eebbuma ijoollee takka irratti yuunivarsiitii takka irratti kana hunda godhe garuu immoo gaafii salphaa gaafate deebise hedduu chaalenjii guddaa nama fudhata sammuu kana maaliif waan ati na gaafatattee yaadeen san xiqqoo san si gaafata waan ta'eef kabbaadidha dhugaa waaw kana qabaa sun immoo yeroo hunda si fayyada. Qaba ijoollee. Waaw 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 waaw. Nama nuti toltan itti tole like godhaa. Hundi keessan hordoftoota keenyaa fi daawwattoota keenyaa turtii keessan nu wajjin haa ta'u viidiyoolee boboharsoo babbareedduu isiniif finnee dhufuudhaaf ajendaalee sooshaal miidiyaa kana gubbatti ta'an hunda gara fuulduratti ganaa waan meeqa waan adda addaa qabannee isiniif dhufaa jirra waan ta'eef Chaanaala kana maatii ta'uuf hin dagatinaa, nullee jajjabeessuus hin dagatinaa. Jaallan keenya Rabbii gaditti hundi keessanuu abdii isinirraa qabna akka nu jajjabeessitan akka maatii nuuf taatanii baay'een isin jaaladha. Hedduun isin kabaja ulfaadhaa nu wajjiin turtiin keessan hanga dhumaa. Ara Hamza, ara Hamza. Dhandhaarra. Baga si jedhe. Irraan tana isuma dhugaa rabbi. Duraan bakka bakka moluu yookaan malaaxaa Hamzaa arkuu caalaa maaltu na gammachiisa. Laala mee mee mataa qarsaa laala mee dhiiroo mataa kanaan lafa deema moo eessatti mee dhiiroo gurbaa. Bakka jechuun dheengadda ilmoo kiyyaa mataa dhahaa. Wallahi arraba gurbaa. Akkana barreessuu maale. Ara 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 baay'ee. Bakka bakka garree alhamdulillah rabbil alamin mee mee namni akka kiyya gammadda Ara baay'ee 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 gamlaak. Hadaraa eegii yaa habibi. Maali akka nama arrabsu? Rifeensa kiyyaa waaphatee jira. Tokko jalaan gad deebi'e immoo kun numa haphatu uumama jiru. Hamzaa no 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 habibi. Hamzaa jechuun. Leenca waan ta'eef tuquun hin ta'u. Yaa ijoollee Itoophiyaa keessattuu kan Oromiyaa Dubaay yoo dhufuu barbaadanii qixxaa qamadii yoo tolchuu malee nu finaaqe yookaan immoo xorooshoo kan jedhamu sanii biyya kanatti kubusii kan jedhamu nyaattu isaan yookaan tolchuu Paakistaanii yookaan Baangaalidha. Dhugaa dhugaa ba'ee jira. Kaan isinii Ni bu'aa. Xumurbuusi, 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 Maalo maalo ara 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 hin fokkisa hin fokkisa dhugaa dhiirarraa dhirti yeroo akka boochu hin fokkisa. No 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 no. Habibi taa'e haa hojii wanti kun dhugaadha ijoollee Dubaay jirtan mee komentii nuuf barreessaa. Kasongo yeye. Kasongo yeye. Kasongo. Mongane manga. Oh yeah. ኧረ በጣም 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 ይደብራል። አቶ ነገር ዳው ጀለሙ ይደብራሉ። Dubartii ilaalan. Gurraatti jaalachuu, cilee dibachuudha, gabaabduu jaalachuu, booyyee gangalchuudha. Lalaa fidii, What? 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 cilee dibachuudha, gabaabduu jaalachuu. Gurra irraa deemu irraa deemu. Lalaa fidii, gurraatti jaalachuu, cilee dibachuudha, gabaabduu jaalachuu. Booyyee gangalchuudha. Rahaa fedha rahaa jaalata dhugaa rahaa godha hedduu takka wow amazing amazing dhugaa. Kiraara silaan qabaadde anu siniif wallisatu. Har'a guyyaa eebba koodha jedhee meestii Ingiliffaan. Yaaf. Kan biraa ammallee. Guyyaan har'aa guyyaa eebba kootiidha jedhe Ingiliffaan. What? I'm to congratulations. Congratulations. Esti yaada kana deebisa. Guyyaan har'aa guyyaa eebba kootiidha. Bagan gammadeen jedha. Ingiliffaan jedhe. Congratulations. Congratulations. What? ምን አይነት ኧረ shame ነው shame shame. Hordoftootaa fi daawwattoota keenya kan daawwachaa jirtan YouTube chaanala Duuriyaaks viidiyoolee babbashannansiisoo mimmiidhagoo wantoota babbareedoo irraa gammaddan kan isin irraa itti bashannantan babbareedduu qabatee dhufaa jira waan ta'eef chaanala kanaaf maatii ta'aadha. Daawwatu horuurra ni jiraani fayyaan dhawaata. Nuuf kolchaa isiniin jecha nuufis haarawaa baay'ee baay'een isin jaaladha hundi keessanuu share subscribe commentii yaada keessan nuuf barreessaa yaadni keessan immoo nu jajjabeessaa nu utuba waan ta'eef baay'een isin jaaladha rabbii gadiitti nagayaa fi fayyaan gammachuun bakkuma isin jirtan rabbii gadiitti isin haa dhaqqabtuun isin jaa baay'een isin jaaladha baay'ee isin kabajaa an obboleessi keessan hedduu hedduu galatoomadha. Hanga walitti deebiinitti viidiyoo itti aantuun hundi keessanuu turtii gaarii baay'een isin jaaladha ulfaadhaa kabajamaa horaa bulaa deebanaa.